Oromoo cime malee Oromiyaas ijaaruu hin danda'u. Oromoo cime malee seenessa waloo Itoophiyaa keessattis ijaaruu hin danda'amu. Qobaa ofii diimee warri mootummaa keessa jiras an ifan dubbadha abbaan fedhaa liqimsuu adiisu. Ijoolleen Oromoo mootummaa keessa jirraa nuni gaaffii Oromoo deebisaa jira jedhan qobaa gaaffii Oromoo hiikuu hin danda'an. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannoo geggeessaa jirus qobaa isaa rakkoo Oromoo hiikuu hin danda'u. Abaawoon jaarmaa ijaaree filannootti hirmaatee geggeessaa jirus qobaa isaa gaaffii Oromoo hiikuu hin danda'u. Gaaffiin Oromoo waloon hiikama waan ta'eef ilmi Oromoo qabsoo Oromoo bifatti amaneef bifa saagaletti qabsaa'aa jiru dhaabbatee bakka tokkotti dhufee of ilaalee seenessa waloo dhaleessinee Itoophiyaa keessatti gaaffii Oromoo deebisna yoo jedhes Oromoon arboomee yoo cime malee bu'aan qabu. Yoo Oromiyaa akka biyyaatti ijaarranna ta'es Oromoo cimaatu biyya ijaarrata. Kanaaf Oromoo cimsaa, Oromiyaa cimsaa, hoogganni Oromoo keessuma warreen qabsoo Oromoo, qabsoo bilisummaa Oromoo geggeessu hoogganni Oromoo personal ego isaarraa gad bu'ee dantaa Oromoo fuuldura fidatee Oromoon bifa ittiin waan amma haasa'aa jirurra aanee Oromiyaan nagaa waaraa argachuu dandeessu, daangaan Oromoo kabajamee gaaffiin Oromoo deebii argachuu dandeessu irratti gattaa'ee wal fudhachuu danda'u qaba jechuudha. Inni mormus Abiyyiif Shimallisiin dhiisee Zammanee Kaaseef kan biraa firoonfata yoo ta'e ani hin fudhu. Shimallisii fi Abiyyis immoo Daawudiif Mararaa fi Marroo dhiisanii Geetaachoo Maraddaa fa'aa hammataatti fufoo ta'es hin ta'u. Kanaaf dhaabbatanii of ilaalanii gaaffiin Oromoo deebiidhuuf inclusive dialogiin godhamuu qaba. Adeemsa kana keessatti hooggantoota siyaasaa qofaa miti. Warri miidiyaas warri hayyuudha jedhee of waamee sooshaal miidiyaatti dhufee kan Oromoon barbaadu tun taane kan ofii barbaadu haasa'ee sokkus. Namni kamuu qaamni kamuu kun akka inni dhugoomuu fi waliin qabsaa'uutu isa feesisa. Yoo kana goone ka amma jennu keessaa ba'uu dandeenya. Kanan goonu taanaan immoo dhaloonni keenyatti aanu seenessa waloo hin qabnu jenneen waasofnu kanatu nurratti ripiit ta'a. Kanaaf akka dullaa qabibbilooshii dhaloonni wayii fiigee qabsoon kun asin geesseetti isa dhumaa fuunee waaraa goonee kutubaatti gochuu fi yoo uleen lafa buute disqualified ta'an ammas Oromoon deebi'ee garbooma jechuudha. Kanaaf uleen akka lafa hin buune sirnaan walirraa fuudhameetu igginni itti godhamuu qabaa kan jedhuun kaasaa.